السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan? Nagaa qabdanii fi qabdanii? Ara viidiyoon kiyya isinirraa ture, yaa isinirraa ture, hedduun isinirraa ture, nin beeka. Viidiyoon kiyyaarraan tana oolmayaa oolmaan kun gaa yumkin torban 3ti taqriiban, yaa ka torban 3ti. Anan ka torban 3 4 5 faa taa'uu gadi hindisuu ni beektanii. Akkas akkuma agartan arraan tana rifeensa fuularraaf kaasu jira. Namni irra guddaa rifeensa fuularraaf kaasu kan inni sodaataa jireenya isaa keessa jechuudha. Ani gama kiyyaan nama sodaachuu ture sanirraa nama takka. Garuu wanni ati firraatti kaastu kun waan qulqulluu, waan original yoo ta'e, shigireen kun awwa yoo shigireen fayyadamne halaawaadhaan yoo firaa kaastanii, fuulli keessan hedduu garaa fi garummaa guddaa fida yeroo firaa kaastanii fi yeroo rifeensa fuulli keessan rifeensa qabu jechuudha. Anuma mataa kiyyaaf sodaachaan ture, waan kana godhuu hin turre yoo rifeensa itti heddummaate jee. Warri fuulli keessa rifeensa hin qabne ka qulqulluudha ittiin dhiyeessinaa. Inni yoo itti dhiyeessan isinitti heddummeessa rifeensa. Warri garuu rifeensa uumarraa qabdan ifirraa kaasaa. Inni hedduu garaagarummaa guddaa, fuulli keessan hedduu bareeda hogguu rifeensa ifirraa kaastan. Ani immoo uumarraa rifeensa qaba fuulli kiyya jechuu, fuula rifeensa magarsu, hedduu rifeensa magarsa. Saniifuu dirqama yoon firaa kaasee fi yoon firaa torbaan 2 3 akkana keessa yeroo takka dirqama firaa kaasuudhaan qaba. Akkasi fuulli keessan ni qulqullaa'aa. Mush rifeensa qofa osoo hin taane coraa du'aa, coraan keessan waan kadu'ee jiru hunda isinirraa kaasa. Kireemni egaan firaa kaasee fayyadamu jiru kun beebantiin jaaniini kireema warri fuulli keessan gogogaatiif hedduu bareedaadha. Anuu fuulli kiyya zeetiidha, garuu numan dibadda. Maaliif? Fuula namaaf laaffisa, yaani murattib waan fuula laaffisaati. Garaagarummaa waan takka waan takka isin hin godhu, walaa isin diimeessu, walaa maali, waan takka isin hin godhu. Akkasii warri rifeensa fuula keessan qabu ifirraa kaasuu sodaattan ifirraa kaasaadha. Maaliif? Yeroo if laaltan isinii rifeensa ifirraa fuulli keessan qabu fi yeroo ifirraa hin kaasin san booda garaa fi garummaa guddaa agartan jechuu, isinummaan umee ilaalaadha. Warri hin qabne immoo fuulli keessan rifeensarraa walabaa fitti hin dhiyeessina. Yoo xiqqoo qabaatan illee fitti hin dhiyeessinaa. Yoo fiddeessitan isinitti heddummaata. Warri duraan qabnu waan ni qabna, yoo firaa kaasne hedduu garaagarummaa qaba fuulli keenya. Ammas finniisa kafna godhe, wallaahi finniisa kana numaan dhabamsiisa, numa deebi'a, numaan dhabamsiisa, numa deebi'a. Wayyaa Allah, ammas harkaan hin dhiisuun hin ajjeesa. Akkasuma na gurraachame fuulli kiyya na bade jechuudha. Akkasii eega san xumurre booda guyyaa lammaffaadha. Guyyaan kun guyyaa alhadaa ture. Mucoota akka jira teenya, namuma ijoolluma gandaati. Tan heerumte isii wajjin bakka footoo, yaani kadiriya uffatanii maal maal jaanii akkasitti footoo itti kaansanitti isii wajjin deemu jirra jechuudha. Makiinaa kireessinee fi maali maqaan isaa cameraman yaamnee fi footuma ka'uudhaaf. Aruuza aruuza ka aruuza guddaa sana osoo hin taane, ammaaf abbaan manaa hin jiru. Akkanuma haflaa godhattee footoo kakaatee maal jettee zanaa jettee, aruusni guddaan ganaadha na fakkaata akka yaadatti. Akkasii bootaan kuni bootaa kana keessa gaa bakkuma hanqa kana keessa bakki adda addaa jirti. Bakka hedduu bakka footootti kaan bakka garaagaraa akka istiidiyootti ka tolfame, warri footoo warri eebbifame asii footoo ka'aa. Oromoon bakka kana dhuftee wal fuutee bakka kana dhuftee footoo ka'ee inni jirti jee yaadu. TikToker illee kan bakka kana dhaqee viidiyoon bari inni jira jee yaadu. Almuhim akkasii obboleettii tiyyaa fi micoo geelee isii takka nam lama miizee ta'ee fi akkanuma diree gisee uffattu cinaa dhaabbachuuf aruusittiin teenyas hunnoo akkana fakkaatti akkana kaddamu jirra. Almuhim rabbi hojii haa bulchuu, hiree gaarii rabbi haa godhuu fi lama ta'anii ciisanii sadii afur shanfaa ta'anii haa ka'anii jennaani. Achi booda egaa maali footoo xumurree booda gama galaa gallee isis galchinee xiqqishoo dibbee dho'innee fi harka dho'innee fi gallee. Kun immoo guyyaa itti aanu guyyaa arbaati jechuudha. Egaan qaraatirraa galee mana naddafadhee maal godhadhee waan godhadhe booda nyaataan godhachuu jira. Nyaanni kuni maluukiyaa, maluukiyaa fi ruuz bishaariyaa. Ruuz bishaariyaa kana ruuza masriitiinis godhachuu dandeessanii, ruuza basmatiinaanis godhachuu dandeessan. Garuu Yamanitti ruuza masrii kana hedduun jaalatu warri Yaman sanii. Anilleen akkuma isaaniitiin uumaan fedha, garuu hedduun jaaladhu. Ruuz bishaariyaa gisee godhan ruuzuma basmatiitti wajji godhanii jechuudha. Shaariyaa zeetaa wajji walitti shiilteetuma diimeessitee ruuza dhiixee gubbarraan itti naqxaa jechuudha. Akkasii maluukiyaa waan jaamoon hedduu hedduu hedduun jaaladha. Subhaanallah, maluukiyaa, baamiyaa, mahshii, nyaata akkana akkanaa kana madire wallaa irra hedduun jaaladha. Kun immoo maraqa maluukiyaatti godhuu deemu kophatti lukkuu waa xiqqooti darbeetumaan affeelu jira. Innugaa ana bichaadha, obboleettiin tiyyaas dalagaa deemtee. Micoon nama mana na bira galtullee nyaattu maluukiyaa kana hin jaalattu. Kun immoo maluukiyaa kun qullubbii maluukiyaati. Shilu jira. Ruuzni ammoo akkuma laaltanii agartan, maasha Allah tabaaraka arrahmaan, bilchaatee jira. Akkasii maluuqiyaanis kunnoo qullubbii zeetaa hojii shiilee itti naqee marakaan lukkuu jalaa godhe sanimaan itti naqa bishaan itti naqu achi booda akirshee lukkuu itti naqa xiqqishoo gisee isin daqiiqaa takka oo daqiiqaa lama daq jennaan jalaa hin dhaamsa. Akkasii egaa nyaata kiyya jaaza godhadhe booda deemee ishaa'itii salaatee deebi'eeti hiraata nyaadha. Maaliif jennaan subhaanallah xabiyaati irra ozoon salaatiin salaanne gattaa'ee qalbii takkaan gattaa'ee waan nyaachuun fedhu sii galee. Amala gaa namoota amala adda addaati yoon dalagaa takka qabaadhe sangaan dalagaa san fixu gattaa'ee nyaata nyaadduan akkasii gaa akkasii nyaata booda waa yaatuun fedhu jechuu kiyya walumaa galattu. Eegan salaate booda juuza kiyya qocadhee nyaata kiyya dhiyeeffadhee akkasitti maluuqiyaa fi ruuzni kunnoo kana fakkaata. Yoo na afeertan maal na afeertanii beektanii nyaata arabaa keessaa kabsaa ruuza ruuzuma akka fedhee haa ta'u ruuzuma adii illee maan taane ruuzaan fardiin qiyyanatti nyaata biyya namaatiif bare keessaa kan dabalataa maluuqiyaa kan dabalataa maaxshii aw waraaqa cinab bakka nyaata akkana akkanaa kana nafeeti lubbuun wallaahi laaziim akkasii araar baadha boruu kamisaa du'aayin garee teenyota shamarranii sanis boru mana kiyya kanaaf manni akkana jiblaatii jiblaatii ta'ee jira malee silaa akkana jiblaatii jiblaatii ta'ee hin jiru boru waan kamisa ta'eef waan du'aa godhuu deemnuuf awwaan silaa boru nama dararaa arraan godhuu fedha xabiyaa kiyyarraa waan hin boru cinqamuuf gaafumaan mana yaani faamilii ijoollee wajjin jiru uffata ijoollee kiyyaa kanneen silaa boru uffisuuf an arraan tanaan baasee kaayyadha isinii galee bakka xabiyaan tiyya akkasii. Akkasii maluuqiyaan dandamu deemu maluuqiyaan maashaa Allah tabaaraka rahmaan. Ifaa jiblaayitii kanaatu hedduu gurraachomsee akka waan gurraatti akka takkaa takka taate malee hedduu maluuqiyaa mi'ooytu tanaan godhadhe maluuqiyaan hin jaaladha wallaahi ani foon feete naaf heerura maluuqiyaa tanaa fi au baamiyaa au waan akkana akkanaa kana yoo naaf heerte irra na gammachiisaa jechuudha. Akkasii maluuqiyaa nyaachaatii manni succuudhaas keessaa afeetiin jira beeki boru ganamaan godhutu deema mana jaayiza godhe haxaa'ee jiblaayitii afee waa hunda qoqqopheesse garuu uffatas keessaa faddeetiin jira arbaadhaan guyyaa arbaa arbaa huccuun dhiqadha. Huccuu sana immoo boruun guura inshaallah yoo rabbi jee manni jaayiza bas boruma huccumarraa guuree ilbaan itti aarsu. Akkasii bullee alhamdulillah rabbil aalamiin nagayaani kunoo boruun san arraan tana kamisaa jechuudha. Darsii keenyallee baasnee bilcheessii aneedha arra baasnee arra du'aayin mana kiyyaa kunoo kana fakkaataan isiniin ja'a. Waa hunda jajjaayisa godhee fi qoqopheessee fi libaan tarra kaayee fi halawiyaata minaamin kana kana hin gootu weettan warri garee du'aayii keenyaa kun warri shamarranii kun nama waan takka fidee dhufa isinii galee an bunaniin daabaa fi hasharaniin daabaa fi waajibni kiyya hashara daabee buna daabuudha. Kan dabalataa yoo ni hin danda'e keeka takka au waan hin fedhe cina godhuuf hin danda'a. Jiboota gisee isaan dhufa kaan keeka fidaa, kaan juuza fidaa, kaan aannan fidaa, kaan qinxaa fidaa, kaan halawiyaata mana godhee fida nama waan danda'e fida. Ani garuu shuumoon godhee fi shuumoo fi bunaa fi hasharaan godhee fi garuu waajibni bunumaa fi hashara malee kaan nama waan danda'u waan nyaatan fidatanii dhufanii jechuudha waa'ee godhachuudhaaf. Akkasii osuma nuti kalee shuumoo san nyaannee shuumoo garbuudhaa fi qamadiidhaa fi qamadiidhaa fi oshongoree adii fi diimtuu walitti affeelee ture hanqalee. Garuu amma shuumoon isin isaan argu jirtan tun shurufkaa ummaatiyyaati. Shuumoo ummaatiyyaa feeddeedee harka isiitiin qaqqabattee irraa gingilchitee irraa afuuftee nutumaa wallaahi guyyaa kamisaa du'aayii goonee san shuumoo san affeelee fi nyaannee ture guyyaa jimmataa micoon takka ta'a ganda keenya illee miti kun irraa fagoodha bas warra keenyaa wajji wal beekan biyya keenya irraa dhufte maalitti sii kan naan jaan waan takka hin fedhu shuumoo qofatti naa kan naan jeeni akkasii ummaan tiyya feeddeedee harka isii saniin bareedaa saniin qabattee naaf afuufteetti naa kannite shurufkaa ummaa tiyyaati jechuu kalee shuumoo biyya arabaa nyaannee. Arra kun shuumoo orjinaala biyya keenyaa ta ummaa tiyyaa fi obboleettii tiyyaa shurufkaan isaanii kakeesseertu nyaachuu jira wallaahi laadiim nyaachuullee hin fedhu inuma akka hin dhumtu inshaallah ilaamatti akkas suuta suutaan itti xiqqeessee nyaadha. Akkasii subhaanallah nutumaa kalee dharraa shuumoo inni waan hin taane waliin naqee shuumoo godhe arra kunoo maashaallah tabaaraka rahmaan shuumoon orjinaalli bareedduun tun nu dhuftee kunoo guyyaa jimmataa shuumoo ummaatii biraa dhufte nyaannee jechuun kalee garbuudhaa fi oshongoree waliin naqannee shuumoo godhannee nyaannee ture du'aa irratti arra garuu shuumoo haati tiyyatti laffaatee ati maal jeen isin ibsa wallaahi silaa arraan tana foon bakka kana taa'an foon sana chisiiseetumaan shuumoo kana siifadde nyaadha. Akkasii eega jimmata kutee viidiyoo maruu yaadannee kunis amma kuni amma jimmata kaleeti. Arraa sabti yaa jimmata kaleeti kuni. Eega guyyaa sanii viidiyoo maamaruu yaadanne dhugumaan isinii himaa wallaahi ilaalee kaslaana ta'ee jira. Akkasii jimmata eega namaan kaanee jummaa salaannee mana firraarree amma mana keessa deddeebiin suura tolkaaf qara'u jira. Namni silaa taa'ee qara an deddeemaati. Deddeemaatiin karaa quraanni ogoon fi ustaazara quraana baasuu gisee quraanii na dhibe telefoonicha kaayatiin deddeemaa karaa quraanii naaf gala. Achi booda egaa mana haxaawwannee salaannee suura tolkaaf qaree booda faxara achi booda godhanna qoshaa kana jiiseetiin akkasii waa godhaa turre. Qoshaan hanga nuti waa goone salaan baatee qinxaa godhannee qinxaa kana ka fedhe deemaa nyaata ka fedhe fedhu dinnichaatti affeellannaa namuu akka alaa mazaaja isaatiin nyaata. Akkasii ammaan tana as teenye quraanaan qara'u jira. Jimmata gaayii buna dhaabbannee maal godhannee akkasitti teenye rabbii keenya kadhannaa asrii jimmataatii ergamaa rabbii irratti salaamata buusnee maal jennee du'aa godhannee akkasii anaaf ollaan ta'e tana jala galtu ni beektan jee yaada. Akkasii viidiyoon kiyya kana fakkaata ka torbaan sadii ka jummaa sadiiti viidiyoon kuni jumma jummaa malee waa maruu yaadadhu yeroo biraa subhaanallahi. Akkasii hedduun isin jaaladha hedduun isin kabajaa fi quraana illee fixuuf waa xiqqishuma takkaan naa fi du'aa itti naa godhaan isiniin jaa inshaa Allah inshaa Allah. Akkaan fi yeroo gabaabduu keessatti ol bahee quraana fixeetiin jira isiniin ja'u yeroo muraasa qofan eeggadhaan isiniin jaa hedduun isin jaaladha du'aa naaf godhaadha. Hanga viidiyoo biraatii hojii deebinee isin muufachiisellee viidiyoo kanaaf haasoo kiyya keessa dhiifama naaf godhaan isiniin jaa hedduun isin jaaladha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. يا ربي يا مولى أرجو منك وعند جالا نبوف ذكرى دانك جلا يا ربي ملكي سرك جلا فارونك يا ربي يا مولى أرجو منك وعند جالا نبوف ذكرى دانك جلا يا ربي نصري دينك جلا بسم الله جدي جل قبولا كه مكا ربي قد واندا ولته يا كرحمن نسان نعمه غه غفتا واتكند فمر غه خلق جراج سي دنيا رنقاي غلني كنساتي تسارا نغه وف غرغار صفده وادو بدغه gooftaa islaamummaa qalbiirra nu kaa'e rahmata isaa keessaa tooyidhaan nu faaye amanuu namaana rabbiin ol kakaa'e warra ittiin jiraate duniyaatti qophaa'e warra bora akhiraa dhaqeetti milkaa'e ta'uus kadhannaa yaa mootii ol ta'e warra najaa bahee ta'uus kajeella yaa rabbi nasrii diini kajeella. الحمد لله طول ربي كينيا خلق يجرا جسے دنیا رنو كينيا ارجو مساكي سا ولا رغودن دنيا جل کا سلام دا جن سنين كينيا نغان کو سنغاو يا امة كينيا سلام تا ور جنتات جبنيا السلام عليكم نغا ربي كينيا ورحمة الله كان يوفقنيا وبركاته جن يا دكينيا دبچو دندنيا ابن ولا كينيا يا قوت خلق تدعى بجرهنيا رحمة وقدي هذا فباكينيا علماء تنرى فرتريهنيا كان دري كان ما كان يوفقنيا هندافو مغفرة سكدتا تينيا يا إلهي كينيا رزقك كجلا يا ربي نصري ديني كجلا يا ربي يا مولى أرجو منك وعند جالا نبوف ذكرى داني كجلا يا ربي ملكي سرك جلا فارونك يا ربي يا مولى أرجو منك وعند جالا نبوف ذكرى.